السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله har'aan tana iida iida salaata iidaa salaanneeti. Wallaahi har'aan tana gammachuu hedduun qaba. Maaliif iida kana asi salaachuuf wallaahi ji'a guutuu du'aa'ii godhachaa ture. Maaliif akkuma beektu hireen godheeti asii ni deemta jedhanii wallaahi hedduu cinqamaa ture. Maaliif biyya barattee ummata barattee dhiiftee bakka biraa deemuun hedduu namatti ulfaata. Kanaaf wallaahi alhamdulillah alhamdulillah hedduu gammachuu qaba jechuudha. Isaanis akkuma beekani wallaahi hedduu du'aa'ii naa godhaa jedhaanii ture. Hatta bilbila haarawaa lakkoofsa hin beekne yoo naa bilbilani wallaahi jaruma seeti akka malee rifachaan ture. Har'aan tana sa'aatii fedhanitti yoo naa bilbilani ምንም አይመስለኝም ማለት ነው። በጣም ደስተኛ ነኝ በአሁን ሰዓት። አላህ ዱዓዬን ሰምቶኛል ማለት ነው። Isinillee galatoomaa du'aayin na waliin dhaabattanii. Wallaahi ilmi namaa kun hin beekamu sa'aatii itti wal argu, sa'aatii itti wal baratu. Ilmaan kana asumatti wal baranne biyyatti wal hin beennu. Dhalootaan biyyaan waa takka wal hin beennu jechuudha. Garuu alhamdulillah biyya kana waliin nu dhufee nu fideeti. Wallaahi obboleessa gaarii, obboleessa bareedaa, hiriyyaa bareedaa walii ta'anii gaaf tokko osoo walitti mufate yoo walitti mufannellee yooma san ofi kolfinee araaramne jechuudha. Maashaallah hedduu gammachuu qaba jechuudha. Gammachuu teenya tana Rabbii warra jannata keessatti wal argu nu haa taasisu. Obboleewwan tiyya tana wallaahi isaan bira jiraadhee fi miti wallaahi Rabbiif jecha hedduu isaan jaaladha. Karaan itti ol agarrellee karama Rabbiiti. Rabbi biraasii umrii isaanii haa dheeressu wallaahi. Quraan itti jiran kanallee Rabbi hafiza isin haa taasisu. Yaada muraada keessa wallaahi Rabbi isin haa guutu. Asii baanallee miti biyya biraallee yoo deemnee nama ol dagatu Rabbi nun taasisini. Wallaahi du'aa hin bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Maaliif wallaahi wallaahi gammachuu hedduun qaba. Wallaahi kana jechuu hin danda'u. Asitti iide عيد المبارك وعلينا وعليكم. Wallaahi iidaa asitti iiduu kiyyaanii hedduu gammachuu qaba jechuudha. Maaliif yeroo bilbila naa bilbilani ni rifadhaa jechuu turte? Maaliif maaltu si rifachiisa yeroo bilbila si Wallaahi bilbila haarawaa kana kottuu waan naan jedhaniiti. Maaltu kottu siin jedha? Warra UN kana warri UN kun kottuu naan jedhan takka Ramadaana keessa waamanii السلام عليكم ورحمة kiniinii faa si nyaachisaniiti meedikaala jechuudha. Kiniinii faa si kennanii sooma kanallee ni cabsitaa takka waan hin taanetti jechuudha. Waan kuffaarri si kennitutti waan kana cabsite jechuudha. Wallaahi waan kana hedduu sodaataa ture. Warroonni akkana godhanillee ni jiranii hedduu cinqamaa turan. Wanni kun akka anarratti illee hin kenne warraa Rabbii kiyya hedduu kadhachaa ture. Alhamdulillah Rabbii du'aa kiyya naa qeebalee osoo soomana kiyya gaafuma takka addaan hin kutin gaafuma tokko osoo hin cabsin sababa kuffaaraatiin jechuudha. Wallaahi waan kuffaaraati biyya kuffaaraa deemaa irraa. Alhamdulillah laakiin obboleewwan kiyya waliin obboleewwan jaaladhu waliin iida kana asitti iiduu kiyyaan hedduu gammachuu qaba. Alhamdulillah sa'aatii tana bilbiluu miti ammaan tana kootti yoo jedhanillee waa takka sodaallee hin qabu waa takka wannoon jedhu jechuudha. Alhamdulillah wallaahi isinillee du'aa naa kutanii du'aa teessan Rabbi isin qeebalee jechuudha. Galatoomaa isiniin jedha. Maashaallah maashaallah maashaallah. Atilleen biyyatti deemu jirtu sanii nagaan deemii jennaan. Aamin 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 aamin. Yoo achi hidhattellee du'aa hin dagatin nullee sin dagannu jennaan. Aamin aamin. Du'aa immoo doolaaraan. Obboleessa keenya. Doolaaraan moo du'aa? Karamta. Mee itti ilaalla itti ilaalla. Akkasi wallaahi. Ayyee gaashe qaalitti illee Gaashe maal jirta? Yoo yaada qabaate yaada barfatu yoo yaada hin qabaanne immoo Wanti maal jirta? الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أيها المسلمين. وعليكم السلام ورحمة الله ربي وبركاته. سومت نغاي يا رب يا إيدات لله ربي نغاي الحمد لله رب العالمين jecha gammachuu tokko gammachuu obboleessa keenya hedduu Ramadaana keessa ni deemat jennee yaaddaa turre Rabbiin asitti rooma wajjin nu qabsiise iidallee Rabbii wajjin nu salaachise jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin khayrii guddoodha jechuudha. Wallaahi ati Ramadaana keessa asii biyyan deemne yoo deemte biyyan beenne yoo deemte takkaan rakkataa masgiida argitu ibaadaa hin jiru. Kanaafuu ibaadaa biyya ibaadaa biyya islaamni baay'een jiru keessa Rabbi Ramadaana kana khayrii hedduu biyyatti dalagatan keessa Rabbi isa qabsiisa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jecha Rabbiin Rabbi ramadaana kana nu ga'ee, iidaanillee nu ga'e. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin nurra haa qeebalu. Soomanaa fi dheebuu fi beela keenya Rabbiin nurra haa qeebalu jecha. Wallaahi, Rabbiin khasaaraa keessa nu oolchi, warra khasaaraa keessa Rabbiin nu oolchuun jecha. Maaliif jennaan, yoo irratti jajjabaannee ibaadaa kana seeraan, soomana isaa, sadaqaa, du'aa'ii kadhachuudhaan jajjabaannee hin jenne, abaarsa maleeykaatti nurra bu'a jechuudha. Rabbiin abaarsa maleeykaa jalaa Rabbiin nu haa baasu jecha. Obboleeyyan keenya hundaa'u kan Rabbiin irra